سي تغرينيا دحر اسرادا ايك جمريو نكتكتاتلنا نعدم كون سغنتا بي بي سي افان روموت نولين ترا Kultin naga ada gifatu tak Kenya radio BBC Afan Oromo rakop pigal gelakana kawan ni dia ni rambal ini tu sunchain gagabab sen wan harka kamu sen agesisa. Polisin magala burayu kondalo tolano abau mana murti tu sohin ia sinafu. Ia ni dia ke kama tu disabasi kawan tu si ia tu ni kum kaman ya cun berbaca sate wan harka ni jadi mana murti lagi dia aja dia. Kebetul pia hawasati abba nama ilmu sania Joseph. Ifa magudan. Tulis je gadai ya le. Kafar ada nama marame abis gada. Nama cilma kau jesse itu murtae mana itu asinir. Utuni nargin dua saharan deme mila sakabat. Balina niti rebina Afghanistan niti kerkiri lafa namu takumato kau Joseph. Odu wangka gababu berasar kankaba han beka tomati. Afghanistan keessatti kirkira lafaan namoonni 1000 ta'an du'anii hedduun ammoo madaa'u qondaalli Taaliban BBC timan. Balaa bulchiinsa paaktikaa keessatti mudate kanaan lafa sigigaatee fi manneen jijjigan suuraaleen achi bahan ni mul'isu. Irpaa gammachuu dabalee sinitti hima. Waggoota 20 keessatti kun balaa kirkira lafaa Afghanistan miidhasa guddaadha. Ogganaa odeeffannoo bulchiinsa paaktikaa kan ta'an Mohammed Amin Azifi namoonni 1000 ol lubbuun isaanii darbee 1000 fi 500 immoo akka madaan BBC'tti himaniiru. Itti dabaluunis gartuuleen lubbuu baraarsaa ammayyuu gamoowwan jijjigan jalatti namoota awwaalamanii jiranis barbaadaa jiraachuu himaniiru. Kirkirri lafaa kun jalqaba bakka magaalaa Khost irraa kiiloomeetira 44 fagaatee jiru halkan sa'aatii 7 walakkaatti yeroo uummanni rafee jirutti qaqqabe. Taaliban gargaarsa dila addunyaa gaafachuu isaanii UNICEF damee Kaabul irraa Sam Mort BBC'tti himaniiru. Afghanistan keessatti yeroo balaan kirkira lafaa uumamu miidhaa guddaa kan geessisu keessumaa manneen baadiyyaa hedduun cimina kan hin qabne waan ta'aniif wal dhibdee waggoota hedduuf Afghanistan keessa tureen biyyattiin humna ittisaa balaa kirkira lafaa fi balaa uumamaa biroo akka hin jabeeffanne taasiseera. Kirkirri lafaa kun cimina maagnitiyuudii 6.1 fi gadi fageenya kiiloomeetira 51 akka qabu ogeessonni ibsaniiru. Kirkirri kun hanga fageenya kiiloomeetira 500 Afghanistan, Paakistaanii fi Indiyaa keessatti dhagahameera. Poolisiin magaalaa Burraayyuu qondaaluu ta'ulaanoo adda bilisummaa Oromoo 4 mana murtii magaalichaatti akka dhiyaatan ajajame hin dhiyeessin hafu abukaatoon isaanii himan. Qondaaloonni olaanoo kunneen kan galmeen himata isaanii irraa cufamee jiru yoo ta'an iyyata qaama isaanii bilisa baasuu abukaatoonni mana murtiitti dhiyeessan bu'uura godhachuun ture har'a mana murtiitti poolisiin akka dhiyeessu kan ajajame. Zalaalam Taaddasaa abukaatota isaanii keessaa tokko akka ta'an obbo Damiseef Qaaduu dubbisee ture. Mikael Bakkalaa Daawwii Kabdataa lammii beekna Badaagabichaa kan jedhaman jechuudha. Isaan kana arfaniidhaaf poolisiin akka dhiyeessu manni murtii kana jedhee ture. Mana murtii magaalaa Burraayyuu isaan ta'e jedhee ture. Haa ta'uutii garuu poolisiin dhiyeessine sababa dhiyeessuu hafeefis wanta nuusee jiru. Gara isin dhiyeessine sababa ajaja mana murtii raawwachuu hafeefis wanta nuusee jiru. Sa'aatii sadiitti ture. Haa ta'uutii garuu hanga sa'aatii 4 walakkaatti eegee dhaggachi marii. Yoo rakkoon loojistikii jiraate yoo tursanii fidan eegu waan ta'eef turree eegna jennee hanga sa'aatii 4 walakkaatti dhaggachiifamee jiraa ture. Waan hanga sa'aatii 4 walakkaatti eegame waan hin dhiyeessinee fi manni murtii ajaja itti aanu kan hin kenne jechuudha. Iyyanni dhiyaate qaama bilisa baasuudha waan ta'eef iyyattoonni kun qaamaan dhiyaachuun barbaachisaa ta'e waan argameef jedhee manni murtii irra deebi'ee ajajee jira. Gaafa 27 ji'a 4/2014 sa'aatii 4 irratti akka dhiyeessanidha kan inni irra deebi'ee ajaje akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha. Tole, himanni isaanii sadarkaa naannoo Oromiyaatti akka dhiyaataa ture quba qabna ture kanaan dura mana murtii Burraayyuutti dhiyaachuun isaanii durumayyuu himanni kan irratti baname achittidha moo maaliif? Asitti akka dhiyaatu kan godhamee fi yeroo hammaa kana warreen amma maqaa isaanii waamee biyyata isaanii kun mana murtii Burraayyuutti dhiyaate kun
qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti argamu iddoo isaan jirantu achidha yeroo ammaa kana jedhameeti. Achi jiraachuun isaanii adda ba'eetudha mana murtii Buraayyuutti. Iyyanni qaama bilisa baasuudha. Iyyanni amma dhiyaate himata osoo hin taane qaama bilisa baasuu kan jedhamu habeas corpus kan jedhamu kanatu dhiyaate. Sababiin isaa kanaan dura qorannoon geggeeffamee wagaree kaan hin himachiisu jedhamee galmeen irraa cufameera yakka tokkoyyuu hin qaban jedhamanii. Akkaanis yeroo beellamaatti gaafatamee yeroo beellamaas kennamee xumuramee wanti himachiisuu danda'u waan hin jirreef galmeen hundumtuu irraa cufamee jira. Namni tokkommoo yakka kamirraayyuu bilisa jedhamee yakka hin qabdu jedhamee galmeen erga irraa cufameeti sababatti mana hidhaa taa'uuf hin qabu. Jarreen kun immoo yakka tokkoyyuu osoo hin qabaatiin to'atamanii taa'aa jiru waan ta'eef iyyata qaama bilisa baasuu jedhamu habeas corpus jedhama ingiliffisaa. Iyyata qaama bilisa baasuu namni tokko yakka malee taa'u waan hin dandeenye jechuudha. Mana murtii magaalaa Buraayyuutti sababa dhiyaateef teessoodhaan qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuu harka jiru biyyattoonni kun kanaaf. Gidduutti immoo oduu gaggabaaboon isinitti hima. Jiraattonni godina Wallagga lixaa aanaa Gimbii ganda tolee Haleellaa sanbata darbe hidhattootaan raawwatamirraa hafan gargaarsa nyaataa gahaa argataa hin jiru jechuun komatan. Haleellaa kanaan namoonni 300 siqan ajjeefamuu, manni jireenyaa hedduun gubachuu, qabeenyaa fi horiin isaanii jalaa saamamuu jiraattonni kunneen himaniiru. Paartiin badhaadhinaa ibsarra baaseen tarkaanfiin seeraa kabachiisuu cimee akka itti fufu kallattii kaa'u yoo ibsu abaa'oo fi kafaa'oon ajjechaan raawwatame qaama walaba ta'een akka qoratamu ibsa baasaniin gaafataniiru. Itoophiyaa Injiniering Group jalatti kan argamu warshaan meeshaalee qonnaa Adaamaa maallaqa ummataa birrii biliyoona 10 ol qisaasessee akka jiru biiroon ooditara muummicha federaalaa hime. Hooggantuun ooditara muummicha federaalaa Aadde Masarrat Damte maallaqni kun liqaa fi galii gurgurtaa walitti qabu keessatti qisaasame jechuun paarlaamaaf gabaasa dhiyeessan. Mucaan biliyoonara addunyaa kanaa Elon Musk maqaa fi saala jijjiirrachuuf akkasumas abbaa ishee waliin hariiroo qabdu akka adda cituuf iyyannoo galfatte. Namni waggaa 18 dhiira ta'e dhalate Javier Alexander Musk akka dubaraatti akka beekamuu fi maqaan isaas Vivian Jenna Wilson akka jedhamu mana murtii Los Angelesitti iyyate. Ameerikaan hamma nikootiinii sijaarawwan biyyattii keessatti gurguramanii sadarkaa gadi aanaa araada namatti hin taanetti xiqqeessuu fi White House kibxata akka beeksisetti murteen kun du'a sababa kaansarii dhufu akka malee xiqqeessuun galma bulchiinsa Baayden gama kanaan qabatan ni milkeessa. Ilmi mootii Saawudii Arabiyaa Mohaammed bin Salmaan ajjeechaa gaazexeessaa Jamaal Kashoggii booda yeroo jalqabaaf tarkii daawwataa jiru. Jamaal Kashoggii bara 2018 imbaasii Saawudii tarkii magaalaa Istaanbul keessa jiru keessatti ajjeefame urliin gaggabaaboo isaanuma kana. Itti aansinee waa'ee manguddoo nama ilma isaanii ajjeeseef dhiifama godhanii isinitti himna. Obbo Maatiyaas Dastaa magaalaa Hawaasaa keessatti waggoota 30 hojii ijaarsa manaatiin beekamu. Caalaatti kan beekaman garuu mana isaanii keessatti waajjira xiqqoo banachuun tajaajila araaraa kennaniini. Manguddoon kun nama ilma isaanii ajjeeseef dhiifama gochuun isaanii ammoo caalaatti akka gurra horatan isaan gargaareera. Akkamii fi maaliif nama ilma isaanii ajjeeseef dhiifama akka godhan gaafannee turre. Namichi ilma koo ajjeese itti murtaa'ee mana hidhaa seeneera. Ani immoo hojii araaraaf gara mana hidhaatti waan deddeebi'uuf guyyaa tokko namoonni sunoo saassanadha jedhanii fagoorraan itti agarsiisan. Utuun hin argin duuba isaarraan deemee miila isaa qabadhe. Maaf miila koo qabatte jedhee na gaafate. Bishaan qabadhee waan tureef miila keessirraa dhiquufani jedheen itti dubbadhe. Maaliif yeroo naan jedhu ilma koo kana ajjeesesidha. Har'a garuu ani siin jaaladha jedheeni lafarra gangalate. Yeroos hin gangalatiin asiin hiikamtan jedheeni. Sana booda dhimmicha gara boordii dhiifamaatti geeffamee innis hidhaaraan hiikame. Kanuma dhiifama gochuun ana miti dhiifama kan godheef waaqayyo gooftaa koodha malee. Wayita nama ilma isaanii ajjeese kanaaf akkanaan dhiifama gochuun akka inni mana hidhaatii hiikamu gargaaran miirri maatii isaanii maal akka ture obbo Maatiyaas. Ani yeroon dhiifama godhuufitti obboleenni isaa fi maatiin kee biroon sitti hin muufatani jedhanii kan na gaafatan turaniiru. Anis isa ani hin beeku. Amma kan sammuu koo na ajajaa jiru akkan dhiifama godhuufidha. Isa kaan waaqayyootu beeka jedheen deebiseef. Kanaaf ijoolleen koos waaqatti waan amananiif waa'ee hojii araaraa koo waan beekaniif homaa waan biraan dubbanne. Gooftaa Yesuus Kiristoos utuu cinaachisaa waraanamuu dhiifama godheera miti.
ana ka Yesus Kristos tauf jede oson tane wana ni goderu isinis ni gotu jede utu mila diku gofta Yesus wandubatef anis mila dika kana kanan gode hafura gofta kunaf kenneni. Namicha kana ergan diifama gode fihi kame boda argeni himbeku maatinisa enyu akatane le himbeku. Diifama gochu kofiti ane guya hundan gammada. Sagale waqayyo wantef gammachutu natir agama. Manguddoon waggaa 85 kun ilmi isaanii Israa'el jedhamu bara 1998 akka ajjeefame himu. Haala yeroo ture yaadatan. Ilma koo isa cimaa ture, dandeettii qaba ture, baay'een jaalladhaani. Intala lama kutaa 11 birattu qaba ture. Ajjeefamuusaa kanan dhaga'ee halkan sa'aatii 5 ture. Namni bakkeetti wal loluu dhaga'ee gurbaan gad ba'ee ture. Yeroo sanatti haati warraan koos lubbuun turte. Namoota kaawwaliin gara bakkichaatti fiiganii deeman. An gad jilbeeffadheen waaqa kadhachuu eegale. Sanoo booda yeroon achi ga'u poolisiin ragaa sassaabanii qorannoof gara hospitaalaatti geessanii akka laalluuf nuuf eeyyaman. Obbo Maatiyoos waajjira araaraa qeesaanii keessatti banatanii tajaajila ka'ee galan osoo mucaan isaanii ajjeefamiin naannoo bara 1995 ture. Ergasii namoota wal dhaban hedduu araarsuu himu. Namni himata dhiyeesse yeroo gara waajjira koo dhufu jilbeeffadheen miila isaa dhiqa. Maanguddoon akkanaa namni hojii kontiraaktara hojjechaa ture abbaa ijoollee kan ta'e akkanaan miila dhiqu jedhanii tole jedhu. Xumura irratti walleen aadaa guyyoota muraasa dura artist Daangaa Hayilayyesuus Qananii mata duree Shillimii jedhuun weellistee aadaa dagatame baasuun fudhatama argateera. Qophii keenya kaleessaa keessatti ogeettii aadaa fi viidiyoo wallee kanaa irrattis kan hirmaatan Aaddee Zaaraa Duubee dubbisuun maalummaa sirbichaa isin biraan geenye turre. Walleen kun sirna fuudhaa fi heerumaa aadaa Oromoo Arsii keessatti yeroo shamarri tokko heerumtu goshoon yookiin hiriyoonni ishii kan sirbaniif akka ta'e Aaddee Zaaraan nutti himanii turan. Aadaan kun wayitaa ammaa akkam jira? Kunuunfamee dhalootatti akka darbu wanti hojjetamaa jiru maali jedhe Aaddee Zaaraa gaafadheen ture. Deebiin isaanii kunuuti. Laafiinsi jira. Namni amma garamitti deemaa jira. Gara ammayyummaa kanatti deebi'ee ammayyummaa kana naannessitu jira. Mana cidhaatti illee argitaniitiin jettanii akkasitti walii jechuusan hiriyyaan isiin qabdu akkasitti jettee jechuu caala wama kaaseettatti waraabbame kanaanii caqasanii sirbuun jira. Sirba durii kanaa irra gara sirba ammayyaa goruunuu jira. Sirbuma ammayyaa kanaayyuu kamana shamarree heerumtuutti sirbamuu fi kamana gurbaa fuudhuutti sirbamu waliin makanii sirbuun kun jira. Kun amma silaa akka seeraatitti sirbi amma ijoolleen shamarree. Sirban kunniin hiriyyitti sirban mana gurbaatitti sirbamu. Mana gurbaatti ka sirbamu ashuwaashilatti sirbamu. Kabiraatii miti ijoolleen maan sirba baaftuuyyuu ijoolleen mammaani artistoota kunniinu isa mana gurbaatti sirbamuu fi isa mana mucayyooti sirbamu wal keessa oofanii sirbuun jira. Inni amma uumee ganamee ganama aadaa uummata Oromootitti inni mana mucaatitti sirbamu mana mucaatitti sirbamu malee mana mucaatitti sababni sirbamuuf hin jiru. Inni mana mucaatitti sirbamu ammoo mana mucaatitti walii sirbamuuf hin jiru. Amma fakkeenyaaf obbee daamee obbiyyoo daamee daamaa aayyaa firii garmaamee akka raaseen dibee mataa. Akki baasuun dhibe abbaa kee si geegessaa manni kee eessan mana mucayyoo kan amma fidanii mana mucaatitti sirbuun jira kaaseetta kana bananii inni sirrii miti mana gurbaatitti ka sirbamu qabu ashoo ashilaa eefoo lamaa ashilaan kiyyaa eegale lamaa ililsii jennee rabbisii kenne yoo gamaa bu'u xilaan daaqee hoo hin nyaatu harqee harki daaqee hoo hin nyaatu harqee baaburaa malee hin fuudhu sanyii taajuraa malee amma isa jajaaran jechaadha araddaa gamaa re'een maddatte idaayyaan gallaan qe'een gammadde ililsii jennee rabbisii kenne kun amma. Kamana mucaatti sirbamu kan ammoo as fidanii mana mucayyootitti yoo sirban hin ta'u jechaadha. Kana kana akka adda baafatan hubannaan laafiinsi baay'ee jira. Namni garuma kan ammayyaa kanatti dabuu waan jiruuf akkam goonee isa kanniin maatiin maal irratti hojjechuu akka qabu ijoollee akka waa hubachiisuu qabu mana barumsaa irratti amma barnoota aadaa jedhanii ka barsiisantu jira. Barnoota aadaa kan eessatti keessattu iyyuu barsiisonni afaaniif aadaa barsiisan kunniin isaanan kanniin adda baasanii akkamitti barsiisuu akka qaban wanni hojjetamaa jiru jira. Haa ta'uuti laafiinsa guddatu jira. Namni garuma ammayyaa kana gurutu jira. Hubannaan jirullee baay'ee laafaadha. Kun irratti ciccinee manguddoota keenya hawwata keenya biraa sinneetiin dhalataan kun akka qabatu gochuun ga'ee qaama sadarkaadhaatiin jiru. Keessattuu waajjira aadaa turizimii sadarkaan jiruu fi gumii hawwatii siinqeetiif abbootii gadaa hawaasa keessa jiranii fi keessaa filataman sanniin akkamitti waa yaadachiisuu qaba waan jedhu kanoo irratti hojjenneen alatti laafiinsa guddatu jira jechuu barbaade. Dhaggeeffattoota keenya xumuruu koon dura oduu gabaabaa tokkoon irra isin buusa. Ilkaan qabsaa walabummaa fi ministeera muummee jalqabaa Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo Paatiriis Lumuumbaa waggoota 60 ol booda Beeljeem irraa gara biyyaa deebi'e.
Patrice Lumumba bara 1961 finciltoota Congo fi loltoota Belgium erga jeefame booda reefisa asidiin dhabamsiifame wanti hafe ilkaanisaa kana qofa ture. Ilkaanisaa kun sanduuqa reeffaan godhame kamisa dhuftu jala bultii guyyaa walabummaa biyyattii irratti akka awwaalamu himameera. Sagantaan galgala kana kanuma bor walitti deebina. Hurra bula.